Kun afaan hedduu dubbatanii ka akkanaan wayyin jedhanii gizee argatan ifaa dhaamsanii irratti riphan. Ummata callisee nyaatu jarri riphee lolaa. Ifaa dhaamsuu kana artu rakkootti fide bar silaa otuu ifaa malee sosocho'anii baran immoo Taabashaa tunniin afaanumaan iyyiti. Yoo argattellee woyne woyne osoo jettu ollaa of dhageessiftee harkaa fudhatan. Oh my God, wayne qasibal arragaaga osoo jettu ollaan dhaga'ee harkaa fudhata ta'e tun itti rifti. Siin gallee keenya bar baratti siyaasan beeytu bar. keenya rakkoon du'aa sochoosuudha du'aa du'aa dhungachuudhaan tokko kan keenya rafa calliseetuma. Doktorri illee bar waan kana hin gorsa sagalee dhageessisuu qabda. Wandi lij iska salaasaa daqiiqaa liqoyi ይችላል sagaleen jiraannaan. Aaduu qabdi, sobdee aaduu qabdi. Oye sobdee otuma hin jedhe wayini abdusee koo na dhukkubeera gubadheera jechuu qabdi laala. Ati haga ammaa dubartii waliin jiraatte keessatti abduu seekoo wayne suuta jedhi gubadheera jettee ta'ii hin jirtu. Des jedha wayyoo wayyoo ka jettu jirti des jedha. Minaame ka jettu ni jirti tokko tokko araadaa warri wallayyee kun dhalaa Warra wallayyee akka ammaa waliin jiraatte keessaa ta sagalee isii yeroo hunda gisee dhalaa biraa wajjin wal argitullee sitti dhufu eenyuun akkam jira jedha. Ani Gondareedha baay'inaan wanti inni jedhu Gondarochee በጣም ይመቹኛል. Dhalaa Gondaree kana naa taate. Amaariffaa immoo በጣም Amaariffaan dasseedha kan keenya Oromiffaan illee oo ani badee ani badee jetti malee das. Eesh. Oo das ilaal gaafa isin jettu ati sila sila jirtu maarshii 20ffaarra buufta isa sila 10ffaarra jirtu gaafa das ilaal jechee dhufu sitti dhufu. Laa sagalee amma sagalee shamarran Oromoo keessaa kutaa kutaan ta kutaa kamitu sitti tola kutaa hunda goote. An kutaa hunda hin goone dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Wallaa kama dhugaa walitti himna. Wallahi takkaa takkatti dhala ganda biraa hin goone. Ganda meeqa wali ganda Ganda biraa meeqa hin ree? beeku. Eh? Ganda meeqa? Ganda lama tokko kan deeme isiinuu. Wallaahi. Wallahi hin deemne kutaa biraa baay'ee hin deemne. Maa. Waliin gallu jinjanaa keenya waliin ta'uu na fakkaatu. Akkatti walaman siifannu kana rakkanne. Mee wallaahi wallaahi ganda lama qofa walii jedhe. Wallahi Oromoo ganda kutaa 12 malee ganda biraan deemne takka. Gandi lamaan sun eessa eessa? Eh? Eessa eessa? Inde dhiisi kaa ani naciin godhuun. No problem. Homaa rakkoon qabu. Homaa waa maqaa yeroo isaa ganda amma gandi tokko maqaa yeroo ta'e bakkee lama tokko fata durummaa sirraa fudhatte jimma jimmaan keessa waa shamarri takkitti hin jirti miliyoona. Lammaffaan kan Lammaffaa yoo maqaa dha'e gaarii miti dhiisa obboleessu. Kana bar rakkoon kee kana duuba seemsise rakkoon qabu hin. Ati eessa shakkitaayyee tilmaami mee. Arsii. No arsii takkaa tuqee hin beeku waan ajaa'ibaa onnee nama. Beerri arsii baay'ee si jaalatti beer. Tuqee immoo hin beeku riyaan as keessatti dhala arsii hin beeku. ani. Mee wallaayyee. Wallaahi. Inni Aboon barbaada sobii. bara dhala arsii kana ni fedha garuu argee hin beeku. Yaasaa jennaan. Eshi iluu. Maa toon beektaa maaliif irra diddibdaa? Eddeen Maaliif asii wajjin gara moo kaameraa bira kee kaa'e ees. hin beektaa hoo eddee isii sanaaf hin beektu ati. Yaa No, laa amma akkatti eddee isii sana beektu jechuun nama attaa godhee as qoruudha malee. Ijoollummaa irraa kaasee yaa barka gaa namatti wal barannee qofa hin baanu. Kalijinnas jemmiroo as galaa. An dhugaa rabbii sabaaf sablammoota guraagee waan akkasii minaaminii kana intiniina jedha. An jaraanii walii gala. Eh? Harargeewochi himachuun nyaata. Harargeen roomaansiin tokkoffaadha. Hindii balaachu.